garuu dura jalqaba macaafa qulqulluu kana seera uumamaatii qabee hanga mul'isa Yohaannisitti sagalee waaqayyoo ta'uu hin amantaa'edhaati dura. Macaafa kana keessa wanni barraa'ee sonna ilaalatu kuni gaafii Konin amantaa fi amantuu itti amane manuu baadhee sanii miti wanni irraa barsiisaa waan si gaafachuu jirta waan ta'eef ati itti amantaa siin jedhee si gaafachuu jira malee. Ani qubee takka odoon hir'iseen itti himan. Ayyee dugda akka qabu itti amantaa dugda akka qabu. Koi osuutu. Dugda akka qabu itti amantaati. Koi gaafii keetti dhufuu dura. Dugda akka qabu itti amantaa siin jedhe dugda akka qabu waaqayyo itti amantaa. Maaf salfatta waaqayyo koo hoggaan uumu mallattoo ofii. Maal salfachuu jira si? Anatu si gaafachuu jira maal si gaafadhaa bara anas si gaafachuu jira. Maal salfattanaan jetta deebisuu dadhabde. Waaqayyo akka dugda qabu itti amantaa. Koi awwal. Waaqayyo akkuma si uume kana laal mallattoo ofiitiin si uume. Kanaaf ati dugda qabda taanaan inni isin qaba. Ati ija qabda taanaan inni isin qaba. Maaliif mallattoo ofiitiin si uume waan ta'eef si kana kan argamte mallattoon qirsiin kee kun ofirraa koppii godhee si uume waan ta'eef haala saniin fudhadhu. Wanti siif qabu kana hunda ni qaba garuu wanni inni siin caalu ogummaa waaqayyoo kan namaatiin adda. Waa uumaa waa tolchuu danda'a. Waa kaa'uu danda'a. Ani fi ati garuu uumuu hin dandeenye. Garaagarummaan keenya iddoo kana. Deebisi ammaas waaqayyo nama ta'uu danda'a. Miti illee ta'uu danda'a. Waaqayyoof wanni dadhabame tokko hin jiru. Ija qaba, ni qaba. Si cinaa dhufee si hojii haasa'uu danda'a nama fakkaate. Argite? Dugda qaba siin jedhe ani dugda qofa naaf himeti. Ani dugda koo sitti agarsiisaa jedheen Muuseedhaan dugda koo ni argitaa jedheen. Qabaachuu sitti mee bar. Ati hin qabdu akkuma keeti jedheen. Maa salfattare ni qabaa jedhi kaate afaan guuttadhuuti. Maa salfattare? Ni qaba. Eeyyuu akkasii dubbadhe duyda qaba ayyee tole. Kanaas kanuma si gaafachuu jiraan tole. Kan inni dubbatoo xayyib inni waaqayyo funyaan isaa keessaa aarri ni ba'a akka jedhu sun dhugaadha moo dhugaa miti? Saffika kami baase meenatti? Saamu'eel lammaffaa irratti kan sii baase san. Saamu'eel lammaffaa lakkoofsa meeqa? Saamu'eel lammaffaa Lammaffaa Saamu'eel. Ajaa'iba birti. Saamu'eel lammaffaa lakkoofsa meeqa? Boqonnaa 22 lakkoofsa 16. Eesh. Boqonnaa 22. Eesh. Lakkoofsa 16. Lakkoofsa 16. Akkas jedha. Eekkamsa waaqayyootiin rukuttaan aara funyaan isa keessaa ba'eetiinis manneen isa keessaa ba'e funyaan isaa keessaa ba'e jedha afaan oromoo dubbistee beektumaati. Qullatti ni baafama. Yen amma dhaamsiisaa si galeeree bikka kanatti. Waaqayyo funyaan isaa keessaa funyaan akka qabutti amantaa waaqayyo. Kunoo jedhe maaf hin qabu funyaan? Hin qaba waaqayyo mallattoo isaatiin nu uume. Mallattoo funyaan isaa keessaa aaratu ba'a kan jedhu kana itti amantaa? Billa haanuu ni ba'a. Maal taate? Billa haanuu ni ba'a. Aara dhiisii ibidduu hin ba'a. Akka barbaade godha. Wanti isaaf dadhabame tokko hin jiru. Erga macaafni siin jedhe akkasumatti amanuu qabda. Kanaaf maal jedha dhaamsisaa maalidha? Dubbii kana dhaamsisaa maalidha? Maal dhaamuu barbaade? Waaqayyo dallanuurraa aaruurraa kan ka'e jedha. Aara funyaan isaa keessaa bahuun biyyi lafaa jedha. Dubbisi badambi quxuruma takkittii sana quxuruma 16 sanuu ofittee dubbiste dhaamsa dubbii sanii sii gala. Ani amma maalin jechuu barbaada? Dubbii reefu dubbatte irratti haasa'uu barbaada. Dubbii reefu dubbatte irratti waaqayyo kana hundumaa mallattoon isaa akka namaa ta'ee maalii ta'ee hin mul'atu waaqayyo Muuseetti hin mul'anne maal kan jette kana hundumaa nu kanaa bar ka isin dhoorgaa jiru seeraa fi Yesuus akkas jedhe Luqaas boqonnaa 16 baafadhume deebisaa siif ta'a. Luqaas 16. Ati isuma kana irratti dubbadhume? Isuma kana deebisaan isaatu isa beektaa. Luqaas 16 deebisaa gaasiif ta'a. Deebisi ammas Roomee 15 lakkoofsa 4. Isa kana irratti dubbadhu gobaji kun. Isa kana irratti dubbadhu. Isuma sii deebisaa beektaa. Awwal isuma sii deebisaa jira. Maal naa deebisa? Kunoo macaafaan deebisna malee of keessaa anarraa deebisaan eeggatin.
ani si dogongorsiisuu danda'a. Argitee ati amma akkaataan itti hubatte akkaataa dogongora waan ta'eef deebisee ani immoo dogongoraan sii dabala. Anarraan eeggatiin macaafarraa ragaa sii kennaan. Okay, ati bareechitee na deebisuu jirta. Bareechitee na deebisuu jirta amma. Ani yoom si morme ani kanaaf si mormutti hin jirre. Hayyee tole waan biraa. Macaafa si gaafachuu jira ani waan guddaa si morme bar. Maaliif cinqamta ati wajjin? Kanaafuu kanan si Kana booddee dubbii Waaqayyo gara Saamu'eel dhufee jedhe. Yeroo takka. Hayyee. Saa'ol na duukaa bu'uu dhiisee deebi'eera. Inni akka dubbii kootitti waan hin raawwatiniif isa moosisoo kootiif nan gaddaa jedha Waaqayyo. Waaqayyo ni gadda jettee amantaati. Ni gadda ati mugaddu. Ati ilmoo ni seenaa jettee amantaa. Ati maaf hin sheenoo? Ati hin sheenoftu? Waaqayyo akkuma keetiin. Wanti siin Anaati Waaqayyo tokkoma moo? Waaqayyo wanni siin adda godhu ogummaa isaati. Dandeettii uumuu isaati. Malee akkuma Waaqayyo waan tokkoma moo ani fi Waaqayyo tokkodha moo si? Ati amma mana kee keessa daa'imni kee ijoolleen kee ka jaalattu si gaddisiisan si gammachiisu. Haaluma san Waaqayyo garuu ogummaan isaanii fi isaan tokko godhuu hin danda'u. Wanni adda nuuf isa godhu gurra qabaachuu, ija qabaachuu, aaruu, gammachuu, gadduu bichaa odoon ta'in wanni nuuf isa adda godhu waa uumuudha. Ogummaa guddaa qaba. Okay? Yesuus irraa barachuu dandeessa. Hin nyaata hin dhuga akkuma reefu jette Malaakii Abrahaam seera boqonnaa 12 irratti Abrahaam itti dhufanii nyaatanii dhuganii deeman. Argitee? Akkas. Baay'ee tole. Akka kanatti waan ati jette kana mee achuma bakkuma san Saamu'eel makana tokkoffaa boqonnaa 15 lakkoofsa 29 irratti maal jedha Waaqayyo inni Israa'eliif ulfina ta'e akka namaa miti jedha. Inni hin sobu hin gaabbuu jedha. Asitti kun ol deeguu jira asumatti boqonnaa tokko keessatti hin gaabbuu jedha akka namaa miti jedha. Atammoo akka kan keetti naan jette kamiin dhugoomsan kamiin fudhadha duuba. Bikka kamitti akkas jedha baasime Saamu'eel boqonnaa meeqa? Saamu'eel tokkoffaa boqonnaa 15 bakkuma dubbadhe sani bakkuma dura sii kenne san lakkoofsa 29. Kuni lammaffaadha. Saamu'eel tokkoffaa siin jedhe. Saamu'eel tokkoffaa keessa sii dubbise bar duratti hin gaabbaa ka jedhu san hin gaddee ka jedhu. Saamu'eel tokkoffaa boqonnaa meeqa? Boqonnaa 15 lakkoofsa 29. Boqonnaa 15 lakkoofsa 29. Okay, mee ijaan laaluun amanuudhaa mire laalleetuma dubbisaa irratti dubbannaa. Boqonnaa 15 lakkoofsa meeqa jette? 29. 29. Eeyyeen akkas jedha lakkoofsi 29 maqaa Yesuusin. Waaqayyo inni Israa'eliif ulfina ta'e akka namaa miti. Kana jechuun maal jechuudha? Akka namaa miti jechuun naafi ati tasa umriin keenya mana 30 ta'a yookaan mana 40ti. Kana yaaduu dandeenyus muuxannoon keenyas kan waggoota hanganaadha. Jalqaba dubbisi. Dubbisi jalqaba dubbisi. Dubbisee bee. Maal jettee dubbisi? Loo 29 jettee mee dubbise kaa? Dubbisi kaa achi fiti kaa maal jidduutti dhabdeetiin hiiktamoo ati reefu argitaa yoo hiikaa naa kennitamoo ati takkaa ijaanuu argiteen beektu bakka kana. Ammuma kana yaadamaa ammuma tana barate sekendima kana keessatti bakka isaatu kan hin beekne duraan darajjeen takkaa dhaga'ee hin beeku bakka kana. Bakka isaa naa kenni jedhee ani maalan danda'a? anarraa fudhatee ga'e asuma sheeka kiyya ta'e ilaalla asuma barsiisa kiyya ta'e. Ani dubbisitti meenu anarraan eeggatiin si jedheera. Muuxannoo kan argattu irra deddeebii dubbisuudhaan malee anarraan eeggatiin. Ani waan xiqqoo naa ifee ati bakka isaatu hafuurri bakka isaatu sitti mul'ifne akkamitti hiikkaa isaa si mul'ise. Hayya dubbisme akkaataan itti hubachaa jirtu dhugaa Waaqayyoo dallansuu sitti fide. Dhugaa Waaqa jiraataa abaarsa sitti fide. Macaafa qulqulluu kana malaakiillee qeequu hin danda'u. Ergamaan samii keessa balali'u qeequu hin danda'u. Ani dhuguma sitti. Ani macaafa yoom siin jedhe ani macaafa yoom dhuge amma si tuqe malee maal siin jedhe ani situ maal na godhe si fakkaate ati maal naan jette jalqaba. Bakka isaa mee bakkee akkas jedhu eessa naan jette bara. Macaafa kana sodaachaa hollachaa. Eega sii kenneen booda achi dhayiteetu maan barsiisa kiyya taate laal duraan hin beektu anatu bakka isaa sii kenne barsiisa koo taate barqa jetteetu maan sii kanan jette. Eeyyeen. Oo siifan dubbisaa kaa. Dubbise. Okay dubbise. Waaqayyo inni Israa'eliif ulfina ta'e akka namaa miti. Inni hin sobu hin gaabbu. Wanti akka namatti isa gabbisiisus hin jiru. Gabbisiisu jedha afaan Oromoo dubbisi. Hiika afaan Oromoo dubbisuu hin dandeessu garuu ati macaafa naa hiiktaadha. Naa sirreessitaati rakkoon qabu isa. Hin gabbisiisu jedha hin sobu akka namaa miti jechuun isaa hojii takbaara yookaan hojii isaa sana dubbachaa jira malee
Fakkeenyaaf Ati maaliif hin gaabbaa naan jette reeti? Ni gaabbaa maana si seenaa maana naan jette jalqaba. awwal ogummaa raajii nabiyyii ta'utu ogummaa odoo siif kenne ati hojii sana waan badaa ittiin hojjetta taana. Yaa Darajje duratti amma oguu dubbatu waaqayyoon sheenaa akkuma namaatti naan jette asitti kun wanni isa gaabbisiisu hin jiru jechuudha jira. Maaliif naan jette jalqaba isa san ka dura jette. Iddoon kun sagalee waaqayyoo ta'uu hin amantaati am. Isa san dhiisi ani amanuu dhabuudhaa miti. Ati maal jette maaliif macaafa sobsite maaliif sobdeetiini waaqayyoon ni gabbaa ni gaddamaa jette waaqayyoon sheenaa naan jettee turte. Maaliif jette kun asitti kun waaqayyoon hin gaabbu jechuudha jira hin sheena'u jechuudha jira. Wanni isa gaabbisiisu illee hin jiru jechuudha jira. Kuni kan jedhu maal jechuudha namoonni akkuma keetiin aan jette ati bara akkuma keetiin aan jette asitti ammoo lakkee akka namaa miti jechuudha jira. Namoonni isa dallansiisu jiraachuu danda'a yookaan muuxannoo yeroo gabaabaarra dhaabbatanii waan takka tilmaamuu danda'an. Inni garuu akkasii miti. Inni dura kee fi booda kee beeka. Kanaaf wanta har'a ta'uuf murtiidhaaf hin jarjaru. Wanta boru ganama fuula kee dura jiruutu jira waan ta'eef. Waan fuuldura jiruu fi waan duuba jiru yoom